Oh,
sagalee waaqayyootti wajjiniin hirannudha amma. Maqaan koo Barsiisaa Wangeelaa Dimbiruun jedhama. Sagalee waaqayyoo arra ilaallu keessaanii luqqisaa tokko dubbisa. Luqqisichis mootota lammaffaa boqonnaa isaa 2:19 hamma 22 ta'a. Hanga 18 kee hin dubbisa. Akka kana jedha. Maqaa gooftaa Yesuusiin nan dubbisa. Elsa Iyyaarikoo itti jiru. Namoonni sun gara isaatti hin deebi'an. Inni immoo ani hin dhaqinaa jedhee isinitti hin himneere jedhe. Gaaf tokko namootni mandarichaa Elsayiidhaan, yaa gooftaa, kunoo akkuma ati argitu mandarichillee iddoo ba'eessatti ijaarame. Garuu bishaan isaa gadhee waan ta'eef ba'aa ulfaa dubartootatti fida jedhan. Inni immoo waciitii haaraa soogidda keessa buusaatii anaaf fida jedhe. Isaanis waciiticha isatti hin geessanii, inni immoo gara burqituu bishaanichaa dhaqee soogiddicha itti darbate. Waaqayyoo an bishaan kana bishaan nagaatti geeddareera. Egaa bishaanichi deebi'ee waa hin ajjeesu, ba'aa ulfaas dubartootatti hin fidu jedhe. Akkuma Elsee dubbate bishaanichi hamma har'aattiyyuu bishaan nagaa ta'ee hafeedha. Mata duree nuti irra ilaallu maal fallisaa? Mata duree jedhu nuti wajjin ilaalla. Maal fallisaa? Jarri kun kutaa amma ilaalle namooti Iyyaarikoo jiraatan kun fala barbaadanii dhimma isaanirra rakkina isaanirra ga'ee fi fala barbaadanii dhabaniitu yeroo isaan Elsayiidhaan rakkina isaanii itti man fala barbaachaaf itti mantu ilaalla jechuudha. Kanaaf mata duree maalii fallisaa? Mata duree jedhu nuti wajjin ilaalla. Kutaan amma dubbise kun namoota biyya Iyyaarikoo jedhamuun keessa jiraatan biyya kan jechiisu immoo biyya tokko saba qabaachuu qaba, teeritoorii yookaan immoo daangaa qabaachuu qaba, inni kan biraan mootummaa qabaachuu qaba. Jarri kun kana sadan guutaniitu biyya jedhamanii jiru. Biyya kana keessa ituu jiraataniitu laga isaaniitu rakkina qaba. Lagichi maal godhaa? Bishaan laga sanaa gaafa dhuganii hammi dubartootaa ba'aa ulfaa itti fida. Ijoolleen ittiin fuftu. Dubartoonni biyya sanaa hin ulfaa'u malee hin da'ani. Kanatu itti hammaannaan rakkina isaa irra ga'ee fala barbaachaaftu gara Elsee dhufaniitu maal goonaa, maanni fallisaa jedhan yeroo isaan gaafatan ilaalla. Kutaadhuma kana keessaa jarri kun fala barbaadan keessatti falli isaan barbaadanii ba'aa ulfaa biyyicha keessa jiru, rakkina biyyicha keessa jiru, dhiphina biyyicha keessa jiruuftu Elsee hin gaafatan. Akkuma amma biyyi amma addunyaan amma irra jirtu kun maal fallisaa waan jechaa jirtu fakkaatti? Biyyumti amma addunyaan kun biyya keenya dabalatee, Afriikaa dabalatee, biyyoota hundumaa dabalatee maalli fallisaa waan jedhan fakkaatti? Maaliif rakkinatu jira waan ta'eef? Akka bara sanaa ulfa da'uu dadhabdee duutituu hin taane ijoolleen amma immoo fayyaatu du'a waan ta'eef. Gamasii hin du'a, gamanaa hin du'ama, duubaa hin du'a, eessaa namni hin du'a waan ta'eef. Akkuma bara kanaa haati boo'aa jirti waan ta'eef fala nu barbaachisa. Kanaaf maali fallisaa isa jedhu? Jalqabaa fallisaa Waaqayyoo mataa isaati jechuudha. Falli rakkina biyyi keessa jirtu, hawaasi keessa jiru, dinagdee kanaaf, biyya kanaaf, waldaa kanaaf falli ammayyuu Waaqayyoodha jechuudha. Waaqayyo malee fala kan fidu hin jiru. Waaqayyo malee furmaata kan fidu hin jiru. Mootiin biyya tokkoo furmaata hin fidu. Hawaasni biyya tokkoo furmaata hin fidu. Dinagdeen furmaata hin fidu. Kan furmaata fidu tokkoof tokko Waaqayyoodha. Jarri kunis eeyyuutti matanii Waaqayyootti matan. Kanaan dura hin tsaafamne malee jarri kun mootummaa qabu waan ta'eef, biyya qabu waan ta'eef, sabi keessa jira waan ta'eef, tarii mootii biyya sanaatti dhiyeessanii ta'uu danda'a. Furmaata hin arganne. Beektoo biyya sanaatti dhiyeessanii ta'uu danda'a. Furmaata hin arganne. Isa dhumaa garuu furmaata jedhanii kan isaan itti matan Waaqayyoodha. Har'as biyya keenyaaf, har'as waldaa keenyaaf, har'as sabaaf, har'as siyaasaaf, har'as addunyaa kanaaf furmaati falli Waaqayyoo duwwaadha. Waaqayyo malee furmaati hin jiru. Waaqayyo malee falli hin jiru. Waaqayyo malee karaan ba'aa hin jiru. Maaliif Waaqayyo? Waaqarrattis lafarrattis mootummaan kan isaati waan ta'eef.
mootummaan kan eenyuyyuu miti. Namni biyya gaggeessuu danda'a, namni sistemii gaggeessuu danda'a, namni dhaabbata gaggeessuu danda'a. Garuu furmaati yoomiyyuu taanaan kan Waaqayyooti. Aangoonis kan Waaqayyooti. Macaafi qulqulluun gaafa dubbatu Waaqayyoo moototumayyuu akka bishaan gabatee irraa godhaa'edha. Kana jechuun lafanni kaa'e taa'u, lafanni kaasee hin ka'u, lafanni dhaabe hin dhaabatu, lafanni hin teessisne hin taa'an. Kanaaf yeroo kamittiyyuu furmaati biyya lafaatiif eessaafiyyuu furmaati Waaqayyoodha. Siyaasaaf furmaati Waaqayyoodha. Ikonoomiif furmaati Waaqayyoodha. Hawaasaaf furmaati Waaqayyoodha. Maatiidhaaf furmaati Waaqayyoodha. Kanaaf jarri kun eeyyuutti himatan Waaqayyootti himatan. Har'as biyyi, har'as namni fala argachuudhaaf gara Waaqayyoo ilaallaan falli jira. Sagalee Waaqayyoo maal jedhaa? Gara Waaqayyoo ilaalaa. Lammaffaa deebitanii yelluudhaan lafa ilaaltaniidha. Gara Waaqayyoo yoo ilaalle furmaati jira. Maaliifi furmaataaf isatu hundumaa furmaata hundumaa Waaqatu qaba waan ta'eef. Inni lammaffaa maal falli keenya? Biyyaaf, hawaasaaf, dinagdeedhaaf, siyaasaaf, biyya amma keessa jirru kanaaf, waldaa keessa jiraannuuf maanni furmaati? Jireenya afuuraa gadi bu'eef, tajaajiltoota, karaakteri tajaajiltoota badeef, hawaasummaa miidhame kanaafi fallisaa maanni inni lammaffaani ilaalcha haaraadhaaf yaada hammataa qabaachuudha. Isa sasumarraa agarra kunoo ilaalcha haaraaf yaada hammataa. Akka Elsaa'itti manni Elsaa'i maal jedheeni waciitii haaraadhaaf soogiddanaa fidaa'edha. Waciitii haaraaf soogiddanaa fidaa'edha. Ilaalchi waciitii sana jechuudha. Takkaa kan ittiin bukaa'in, takkaa kan ittiin tolfamin, kan maammasaan kanaan dura mooqamee hin beekin, ilaalcha haaraa. Yaadii hammataan immoo soogiddicha. Soogiddi manni inni keessaa dhibee hin jiru. Hawaasinni keessaa dhibee hin jiru. Qe'eenni keessaa dhibee hin jiru. Mana moototaatii ka'ee hamma mana hiyyeessaa nama waan tokko hin qabnetti soogiddi jira. Yaada hammatu mana nama hundumaa kan jiru. Namni hundumtuu ilaalcha sirrii kan itti qabaatu soogidda isa naaf fidaa'edha. Yaada moofaatu ta'e kanaan dura ittiin jiraata turan biyyicha keessa. Tarii gaafa bishaanni kun nama ajjeesu kanaan dura gaafa nama ajjeesu namooti biyya sana keessa jiran yookaan ministeerri fayyaa ta'u yookaan mootummaan ta'u yookaan immoo kantiibaan biyyichaa ta'u yeroo sana furmaata barbaadira ta'uu danda'a. Ilaalchuma dheengaddaatiin waciitima moofaa dheengaddaatiin furmaata barbaadira ta'uu danda'a garuu hin taane. Kanaaf biyyaaf, hawaasaaf, waan nurra gahu hundumaaf wanti barbaachisaan tokko furmaata kan ta'u, fala kan nuu ta'u, ilaalcha haaraadhaa fi yaada nama hundumaa hammatu qabaachuu biyya keenyaaf furmaata kan ta'u. Ilaalcha haaraa, ilaalchichi immoo nama hundumaa kan hammatu, qe'ee nama hundumaa kan jiru, kallattii hundumaatiin nama hundumaa kan ilaallatu yoo qabaanne gaaffin namoota hundumaa waan deebi'uuf biyyi nagaa qabaachuu dandeessi, waldaan nagaa qabaachuu danda'a, siyaasni nagaa qabaachuu danda'a, dinagdeen nagaa qabaachuu danda'a jechuudha. Al tokko tokko yaaduma nama tokko duwwaa akka, yaada ganda tokko duwwaa akka, yaada fida nama muraasaa duwwaa akka inni eessaanu biyya sin ga'u, waldaa sin ga'u, nama sin ga'u jechuudha. Kaka'ee ture kanaan dura biyya kana keessatti tsaafamne malee ijaarriyoo kana keessatti hamma namni dudu, hamma namooti hundumtuu dirrisanii du'aan mana nama hundumaa seene, yeelloon mana nama hundumaa seene, harmeen abaluun ulfoofteedhu malee hin deessu, gamasii hin ulfaa'u malee hin da'an, dhiphinni kun biyya hundumaa keessa jira. Garuu furmaata fiduu hin dandeenye. Tarii namni tokko yaadeera ta'uu danda'a, qaamni tokko yaadeera ta'uu danda'a, bishaanicha yoo nama aqanii bishaanicha bukkee miiccanii ta'uu danda'a, bishaanicha okkotee keessa jiru qulqulleessanii ta'uu danda'a. Furmaati hin dhufu. Furmaati kan dhufu yaada haaraadhaa fi ilaalcha nama hundumaa hammatu qabaachuudha. Kanaaf yaadi haaraan sun soogidda. Soogiddi immoo neecherii isaa keessatti yookaan amala isaa keessatti yeroo hundumaa hin mi'eessa. Iddoo hundumaatti hin mi'eessa. Soogiddi waan tokko tursuu danda'a. Yaadi hammataan nama hundumaa bira yoo jiraate biyyi turuu dandeessi. Siistemiin turuu danda'a. Hawaasi turuu danda'a. Jireenyi itti fufuu danda'a jechuudha. Yaadi hammataan yoo jiraate. Soogiddi hammataadha. Mana nama hundumaa jira. Qe'ee nama hundumaa jira. Mana dhayyeessaa jira. Beete mangistii jira. Mana warra sooressaa jira. Mana dhayyeessaa jira. Mana isa beekuu jira. Mana isa hin beennee jira jechuudha. Soogiddi lafa hundumaa jira. Isa waamee Elsaa'i.
Raji Waqayyo kuni isa naafida. Haara naafida edhe. Sada engaddatti bulbula turtan miteedhe. Sada engaddatti bukeessa turtan miteedhe. Sada engaddatti tolcha turtan miteedhe. Wacciiti haara naafi soogidda naafida edhe. Isa furmaata edhe. Kanaaf soogiddi foolii gadhee balleessa. Ilaalcha gadhee balleessa soogiddi. Kanaaf akka waldaatti, akka biyyaatti, akka maatiitti ilaalchi haaraanii fi yaadii hammataan hin jiru taanaan biyyattiin akka biyyoo gaarii taate, biyyattiin akka biyyoo bareedduu taate geeddarumsi dhufuu hin danda'u. Fayyinni dhufuu hin danda'u. Kunoo jarri kun akkana jedhan biyyi ati keessa jirtu kun biyyi kun biyya gaarii akka ta'e, iddoo gaariitti akka ijaarame ati beektaa jedhanii elsa'e. Ituma kun jiruutu, ituma biyyi gaarii ta'ee jiru, ituma biyyichi tuuristi masiibii qabu, ituma biyyichi namooti baay'een keessa jiraachuuf hawwanii ammayyuu du'a waan qabuu fi rakkina qaba jechuudha. Kanaaf fallisa yaada haaraadhaa fi ilaalcha hammataa barbaachisa. Akka biyyaatti, akka waldaatti, akka hawaasaatti ilaalchi hammataa fi yaadi haaraan baay'ee murteessaadha. Yaada moofaan, yaadi galeessa namitti miidhame, ituma yaadi gaariin jiru namooti du'aa turan. Generationiin addaan citee ture, hawaasi miidhamaa ture jechuudha. Kanaaf yaadi haaraa murteessaadha. Inni lammaffaan maal fallisaa isa jedhuuf inni lammaffaan gaaffii sabaarra dhaabbatanii hojjechuudha. Akka waldaatti waldaan maal barbaada amantoonni? Maaltu barbaachisa jettee waldaan ilaaltee hojjechuu? Mootummaan hawaasi kun sabi kun maal barbaada jedhee isa namni sabi sun barbaadu barbaadee hojjechuudha. Isa furmaata fida. Malee isa yaada yoo hojjete sabi gamana jira inni gamas jira jechuudha. Waldaan gamas jira amantoonni gaggeessaan gamana jira jechuudha. Furmaati dhufuu hin danda'u. Du'aa matitti fufa. Yeelloo matitti fufa. Salphina matitti fufa jechuudha. Kanaaf kutaa kana keessaa rakkina isaanii gaafa itti mantu eelsee rakkina isaa irra dhaabbateetu furmaata fida jechuudha. Har'as biyyi nagaa qabaattuuf, biyyi fayyitee tafuftuuf, eebbi haa ta'uuf, araarri haa ta'uuf, milkaa'inni haa ta'uuf wanti godhamuu qabu. Wanti godhamuu qabu rakkina maaltu jira saba keessa? Sabi maal barbaada? Hawaasichi maal barbaada? Jennee isarra dhaabbannee poolisii haa ta'uu, mul'ata haa ta'uu, aayidii haa ta'uu achirra dhaabannee yoo bocne malee isa nu bocneenii saba keessa yoo gashine hin ta'u jechuudha. Waldaanis ituu namni kufee jiru yoo seen ce'umsa lallabde hin ta'u jechuudha. Biyyis immoo ituu gaaffii kan biraa gaafatu asii gaaffii kan biraa yoo haasofne deebii kan biraa yoo haasofne walitti hin dhufu jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannaan isa sabichi gaafate gooftaan mataan isaayyuu maal akkansii godhu barbaaddaa jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Maal fedha namichaarra dhaabatee isa gargaaruu barbaade gooftaan? Fedha namichaarra dhaabatee, fedha hawaasichaarra dhaabbannee yoo hojjenne malee fedha keenyaan yoo hojjenne eessayyuu gahuu hin dandeenyu? Furmaata fiduu hin dandeenyu? Kanaafitu eelsa'i isa isaan barbaadan rakkina isaanitti matan sarara dhaabbateetu poolisii boce jechuudha. Waan hojjetamu boce jechuudha. Kallattii kaa'e jechuudha. Toora ittiin hojjetu mirkaneessa jechuudha. Inni kan biraan eelsa'iumti mataansa dubartii saraphitaa jiraattuun maal akkasii godhu barbaadda jedheen. Malee mul'ataan waan mul'ataa itti dhufe miti. Isheen maal hin qabdu? Rakkinni ishee maal inni mana keessaa? Jedheetu sarara dhaabbateetu ishee gargaara jechuudha. Kanaaf wanti nuyi amma keessa jiru akka waldaatti, akka biyyaatti, akka maatiitti wanti nuyi keessa jiru fuudhin fuutaadhaan hin ta'u. Maal fuudhama? Waan isaan galle. Yaadicha hubachuutu irra jiraata. Rakkina namichaa maal barbaada namichi? Kanaaf jarri kun rakkina isaaniitti manii rakkinichaa wajjin kan walgitu, rakkinicha kan furutu mul'ati hojiin kallattiin kaa'ame jechuudha. Kanaaf har'asii akka biyyaatti Waaqayyo furmaata fiduufi rakkinni biyya keessa jiru maaloodhaa? Rakkinni waldaa keessa jiru maaloodhaa? Hawaasichi maal barbaadaa? Kan jedhameetu hawaasichi irra dhaabbateetu kallattiin kaa'amuu qaba jechuudha. Kanaaf Waaqayyo biyya lafaarraa dhaabbata sadii qaba. Dhaabbatni sadii inni qabu tokko maatiidha, lammata waldaadha, sadaffaan mootummaadha. Kanaaf jarri kun dhaabbata Waaqayyooti waan ta'aniif Waaqayyoon dhagaanii hojjechuun maatii isaa keessa
Amfet aku dua nojut acun dan dau abah mana ada mana icol leh ambula wanteh matin. Matin kan nojutu matin ko mal berbaca, mati caf kan berbaca suhujat acun. Mati caf kan berbaca suhujat acun. Waldani sakasum, waldani si, waldan amantoni mal rajiru sadarkan amantota mani mal berbada ru amantoni jiran itu amantota kana geraya dawak ayutikan gesu kalati kau acun. Akasum amotum manis wak abata wak ayuti wanteh. Saba gaggesu, biya gaggesu, hawasa gaggesu, malbar bada wasi cijet itu hujjucu terajarata cun. Akas tingge dalam siruf. Ini sadafa fi, ini duma. Mal falisa isa jirufi, ini jalkaba falasati fi, madda rakini cha balesu. Rakini biya kana kesa jira, rakini biya kesa jiru bishan, bishan biya chati. Bishan biya cha mal gorera, dubartoni, boloni kenya, Ulfane kesayin denyeruun duman ulfa umale indaan mucanir raba rakini gidagara arguan taif mal tu ta utra jirata else kay ni gode ak etu madda biyicha kesati rakina umusana tu isaballes har asi ama fakkenyaf itu lagichita balashe jiru tu lagichimid ame jiru yo mafayana gadanne bishan okote kesa jiru fayifne yo kan klorinio tinanne furmatan tawechu furmata ta udaf Wanti na mota bosise, wanti biya bosise, wanti jek umsa biya tis waldati sa wasati spide malte, inni suni buk autu rajirata, inni badutu rajirata. Balle famuk aba inni, amman ni jirut biji na gantau, amman ni jirut waldan na gantau, amman ni jirut awasi na gantau wichun. Kanatu ak etu elze malkode, ak etu burk etu sanatik oricha sananak, ilalcha hara sanatinak, yada hammata sananak, etu bishan na manyate sanatinak. Bishana menyayat sana tenang ikut. Kenapa kamu berbaca suka na ikut? Biar tu ko Allah tu kawas tu okesa ilalci nama rakina furud af ino jutanan. Fakenya af nama ibarat itu furmata tu ud af ino jutanan. Jirenya sana balansi sana ikutanan. Rakisara ikut. Fakenya af nama oti engineering ke ibaratan iukan mekanikal iubaratan i. Jirenya selipisu mahsini umudan. Makina hujat cutan. Kawas aku mazan. Bok ucisan aku majirinya selpisan. Kalat tiga ragaratin siasisas, warival da Kristianas. Hujino juta mohon disa, malta utara jirata, jirinya awasa selpisudan da utara jirat. Awasa ti bahata kunder jirat. Itu awasi tu, itu nama mimin amu. Tu waldan rakat tu, tu awakara bismaga ragaratin, nama rakina kese jiratu. Kalat ti berar demun, formata inta wujud. Kanaf esanak elzai, lafamadda saati rak. Har as Biaya kan kes, rakini ojirat, lafa madda saya udah kami ikam emale, demi esar rauh cap sini, hidup saya bisa angkasa wanjiru farasi, formatin fuhicun, cobi saat tuva, mid ansat tuva, idran saat tuva cun, karena velsei formata atau esarak eh, lafa madda saati rak, maka Yesus Kristusin biaya kan rakisu, hawasa kan rakisu, walda kan rakisu, maka Yesusin madda sa hakuku, wak ayong karan. Ya wak ayo gufta kenya gudasi galatifanna gudasi tigamanna ati barabaran jirata barimotumma ket umakan qabu biya hunduma hawasa hunduma kan bulchu kan oganu sii maka yesus ingalani sifata akuma masagale kiranu barsiste mal falli hawasa ke sarakina jira mati ke sarakina jira walda ke sarakina jira isakanaftu garboti Biaya iari ko kesa jiratan, elsain rakkina saniti furmata gafatani. Ya wak ayu haras furmata si'i, haras si'ki si'i. Wanti barbada yoduf, furmata kan tau si duwal. Isa cima furmata kan tau, isa bele furmata kan tau, isa ebote furmata kan tau, isa yadde furmata kan tau si'i wantef. Maka Yesus Kristosin ati furmata ke nuf erki. Karakamini yu ya wak ayu, ilalci, Jal ayo jirat, yoma biji garite ayu, yoma katanta umsabi icha garite ayu, ilal cigari nif, yadi ham matanin jiru tanan, ituni toko boni toko kungkul fatanan, tuni toko utaluni toko munta atanan, biji esarak undan dau, waldan esarak undan desu, kanavi awak ayu, ilal jiharanif, yadi ham matan mak Yesus Kristosin, biya kenyas, walda kenyas hadalu, yadum timi ciraman. Ya dumti ana angkoduwana taun ana dubatu bekan mak a Kristosin waldara hajabu biyarra hajabu ya wak ayo gofta madda biya kana bosisu madda biya kana rakisu
madda hawasa rakkisu madda ya waaqa yero hundumaa dhaqamee dhugamee ittiin nama miidhamu ittiin hawaasi miidhamu maqaa yesuusiin biyya kanarraa hagogu wanti nama ajjeesu wanti laga balleesse hawaasa balleesse gaara balleesse tabba balleesse siyaasa balleesse ikonoomii balleesse ya waaqayyo biyya keenya miidhu waldaa miidhu maqaa yesuus kiristoosiin biyya kanarraa hagogu waan dhageesseef ulfaadhu bara keenya eebbisi biyya keenya sitilaan nurkaa fuudhi waldaa kiristiyaanaa harka keerratti dabarsine sitilaan nurkaa fuudhi hojii nammeenyaa ammayyuu maqaa kiristoosii fiixaan hin bayini galanni siifa ta'u maqaa yesuusiin ameen.